gammaddanii baga gammaddan kana barbaadan miti kanuma barbaadan saa kuno aara galfadhaa warri angama kiyyaa waanan danda'u godheera ababasii ummata koo isin rakkiseera ummanni keenya hundi keessanuu galatoomaa warri siidhaaf waan gootan ammallee carraa qabna yoo dandeessa warri adaamaa jirtan naannoo piikookiiti kan hin dura beeku amma mana jijjiirtee jirti warri naannoo sanatti argamtan please share godhaatii amma dandeessa waan gootan godhaa garuu abdii qabna natti fakkaata bilbilisii garuu cufaan mimmaan galatooma warri gammachuutti nutti agarsiiftan du'asiitti warri gammaddan galatooma baguma wal argine warri kaan immoo galatooma anas dhageessanii isiis dhageessanii warri waan gootan nuuf galatooma isiniin jechuu barbaada. Oromoo kiyyaa addunyaan kun anaan nageessee jirti. Warabbal kaabaa nageessee jirti. Wallahi nageessee jirti. Ani zaaraanii isiniin jaalladha Oromoo kiyya. Dhiifama naa godhaa ishee hundi keessan dhiifama naa godhaa. Warri nituun beekin isin gaddisiiseera ta'e ituun isin beekin isin dallisiiseera ta'e dhiifama naa godhaa. Hundi keessan warabbal kaabaa nagee jira addunyaan kun. Nageessee galatooma ulfaadhaa warri na gargaartanis hundi keessa warri na bira dhaabbattan galatooma ulfaadhaa. Koo viidiyoo poost gooteetti kun ammallee moo bilbila qabaatu yoo namni bilbilee gaafatullee fakkeenyaaf poolisii gaafannaan hin qabaa naan jedhan achi jiraatteen argu garuu riippoorti godheen hin jira daqiiqaa 30 na eegala nagarsu bakka. Maal wallahi waata kun yeroo ka annan kana bilbilli isii dhumti beeka mucaa kana bilbila nu kennee bilbiluma soorra taa'u bilbila waan namatti kennee Ahmad numti 31 ilu siin galleessu waan poolisii riippoorti godheen laallaa naan jedhan bakkeen beeku nanii garuu ni laallaa jedhan lookeeshina ni laallaa kan daqiiqaa 30 eega namni du'e jedhan nama kolfitanii rabbeera shakkuu qabda bara tayo ani gaa wanni irraan sodaata wanni jedhamtu san wallahi taphataa regaa na sodaata sanam yeroo ko inboxing ke cufaadha inboxing ke cufaadha geesseera argateera booni onne jiru daaga dandamu formaatatti fi'uudha malee komanti qoy ummata nama duurratti qoy fayyaan qabdani nama duun gammachuu qabdan maal jechuudha warri kolfitan kun wallahi gammachuu qabdani maa warri si nyaata moo daytanii waan si nyaata seetan siifuu ko viidiyoo poost gooteetti kun ammallee moo qoy bilbila kan qabaatu Ahmad bilbila kan poost gooti jara naaga ammaa jirti ammallee okay akkana godha nadageeffadha yeroo tokko please carraa nadageeffadha yeroo tokko bilbilli siidaa keessaan baane keessa jira garuu akka ittiin bilbilamne goote which is so maal gootanii bilbila san location dhaqamuu ni danda'ama poolisitti miidhaa nama poolisii bilbileen adin imbaane video post godhatti waan ta'eef of gootee fayyadamaa jirti jechuun akka namni ittiin bilbilee gootee okay Timaa naannoo Adaamaan jirtu? No, ani naannoo Adaamaan jirtu. Dhaggeeffadhaa please hamma dhaqqabuu dandeenya murtii waan gootan godhamee please kunoo amma viidiyoo poost gootee jirti iluu ol galcha. ummanni fayyaan qabu iluu wallahi nama warri komantii kun nama fayyaan qabu yoo namni bilbilee gaafatullee fakkeenyaaf poolisii gaafannaan hin qabaa naan jedhan achi jiraatteen argu garuu riippoorti godheen hin jira daqiiqaa 30 na eegala.